Haay haay hordoftoota chaanaalii Araarsii akkam jirtu nagaa keessanii galata rabbiin nagaa kooti. Amma arramoo akkamitti nyaata ciree yookiin qursii akkamitti akka hojjennu nyaanni kun nyaata balaliixii jedhama. Wal wajjin haa ilaallu. Kunoo kana fakkaata. Kuni zariidhuma wayin paastaa wayin dammoo mokorooniidha. Akkasittiin eega finnee booda zarii paastaati kuni yaa'u. Hai hai hordoftoota YouTube Araarsii akkam jirtu nagaa keessanii nageenya keenya simbira haa ga'u jirta. Arrammoo qursii akkamitti akka wal wajjin hojjennu ilaalla. Distiirra kaa'een jira amma. Xiqqoo ishii zayitiitti godheen jira. Nyaata qalal jedheedha. Xiqqoo zayitiin eega hanga ho'utti. Kuni nyaatichi balaliixii jedhama. Amma zayitiin xiqqoo ho'eedha. Balaliixiin itti naqaan jira. Zayitii baay'een barbaadu zayita xiqqoo barbaada. Akkasitti ammaani tokkoo fi walakkaan hojjedha jechuudha. Tokko naqee ammoo walakkaa xiqqootti dabalee booda xiqqoo ishee nan ammasa yookiin immoo nan xabbasa jechuudha zayitiidhaani. Egaa akkas gooneetii booda akkas xiqqoo ishee ammafnee eega diimatee booda akkasuma ammafna amma xiqqoo ishee hanga diimatutti jechuudha. Xiqqoo ishee eega diimatee booda ammafna amma diimatutti. Nyaata baay'ee bareedaadha. Nyaata mi'aa of keessaa qabu. Afaan Arabaatiin balaliixii jedhama. Yaa'u paastaa fi wayin mokoroonii zariidhuma isaati jechuu hin dandeenya. Qursiitti illee fayyadamuu hin danda'ama. Nyaata yeroo hunda fayyadamuu hin danda'ama. Hamma immoo killee finnaa yookiin hunqulaaliidhaan killeedhaan nyaatama jechuudha. Saayinaa gorgaaddaa xiqqoo ishii finnee saayinaa eega finnee booda killee sana killee finnaa. Okay, hojjechaa jirra amma. Nyaata baay'ee namatti toludha. Nyaata balaliixiin diimatee jira amma xiqqoo ishii eega diimatee booda akkasitti eega ammasnee zayita xiqqootiin ammasnee eega diimatee booda bishaan itti naqna. Okay, bishaan eega itti naqnee booda hin danfa. Amma bishaan inni bilchaatutti killee sana hojjechuu dandeenya jechuudha. Akkasitti hin danfa jechuudha. Eega danfee nyaata baay'ee namatti toludha. Qalal kan jedhedha jechuudha. Amma immoo killee sana akka qixxaatti eega tolchineeti booda sadansaa tolcheen jiraanii jechuudha. Amma no sadi tolcheen jira akka qixxaatti. Okay. Shunkurtiin illee kattafeen jira amma shunkurtiin illee hin jira jechuudha. Shunkurtii eega kattafnee booda balaliixiin bilchaachaa jira jechuudha. Amma eega bilchaatee danfee bilchaatee booda okay, walumaa turuu hamma dhumaatti wal wajjin haa ilaallu jechuudha. Amma immoo irraa fuuneetti gingilchaatti naqna jechuudha. Gingilchaa yookiin immoo waan ittiin mokoroonii paastaa mana ittiin keessaa naqatan jechuudha. Achirratti naqna bishaan isaa akka keessa yaa'uuf jechuudha. Bishaan isaa gisee keessaa yaa'aa jira jechuudha. Amma bishaan isaa sirriitti gisee yaa'ee goggogee booda bishaan isaa keessaa gisee dhumee booda akkasitti ilaali bunniidha. Amma bunni ta'ee jira jechuudha. Yookiin immoo ammafamee gara diiminaatti jira jechuudha.
Okay. Eega akkas goonee booda kun amma gara diiminaatti jira. Baay'ee namatti tola. Nyaata qalali kan jedhedha jechuudha. Amma immoo shunkurtii distiitti naqnee zayita xiqqoo ishiitti goona jechuudha. Zayita xiqqoo itti goonee eega aqulaallaanee yookiin immoo ammasnee booda shunkurtiin hin bilchaachaa jira jechuudha. Amma deebifnee maalitti goonaasitti sukkaaratti naqna jechuudha. Balaliixii kana keessatti odoo distiitti hin deebisin booda shinii 4 sinii buna ittiin dhugan sinii 4 naqne jechuudha. Sukkaara wajjin nyaatama. Baay'ee namatti tola. Akkasitti eega sukkaaratti goonee boona achumatti waliin makna jechuudha. Okay, eega waliin maknee booda akkasitti eega waliin maknee booda sukkaara sunii fi bishaan sun wal fudhatee keessaa xaffafama jechuudha yookiin immoo keessaa yaa'a jechuudha. Finyaalli kun finyaala yookiin immoo siniin kun sinii bunaati jechuudha. Kana arfan isaatti naqna jechuudha. Afuris yaa akkuma balaliixiin baay'inaan hojjetametti ani fakkeenyaaf tokkoof gimmaasha waan hojjedheef jecha arfuun itti naqee shunkurtiin bilchaachaa jira amma. Eega shunkurtii sun diimatee booda balaliixii deebifnee distichatti deebifna jechuudha. Okay, eega itti deebifnee booda waliin makna. Akkasitti waliin makna jechuudha. Eega waliin makneeti xiqqoo ishee achirratti eega inni bishaan isaatii fi shunkurtiin fi balaliixii wal fudhatee booda kan irraa baafna. Waaw. Nyaata baay'ee mi'aawu jechuudha. Baay'ee kan namatti tolu qalal kan jedhedha. Yookiin immoo nyaata dinii jedhe jechuudha. Ammafnaa baay'ee mi'aawa jechuudha. Ammafnee jirra hamma hordoftoota chaanaalii keenya. Chaanaalii kiyyaafis immoo addisii haaraa warri taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'uu dandeessu. Nagaan Rabbi si wajjiniin haa ta'u iddoo jirtanitti isiniin jecha nagaan tura. Bye bye. Hai hordoftoota chaanaalii Araarsii akkam jirtu nagaa keessanii galata Rabbiin nagaa kooti. Amma arramoo akkamitti nyaata ciree yookiin qursii akkamitti akka hojjennu nyaanni kun nyaata balaliixii jedhama. Wal wajjin